Dullattii takka amata 80 taatu hajjii goote. Xawaafa fi waan tokko tokko gargaara. Kaabaa fuula dura teessi. Kuni kaabaadha abbaa. Amma waan namni godhu hunda godhee jetti. Waan silaa hajjiif barbaachisu hunda gootee fixatte. Fixattee ummaa. Alhamdulillah jette duuba. Sa edaa aniin tuni edaa nin gammadaa jette. Takkaa waan hin gammaduuf hin seene jette. Yoo dubbi umritti dubbii san irraanfadhu beeka. Umritti. An bar waan gurraan dhagee siimu jira amma waan namni himee mi beeka. Yaa ilma kiyya. Sa edaa aniin tun nin gammadaa. Gammaddee beeki har'a. Ani bar waan hin gammaduuf hin seene. Takkaa jiruu dabartee irraa hin gammanne. Masii galee hedduu manni kanaa hedduu beeku. Masii galee eega du'anillee gariin nama jibbitee gariin jaalatu lisuu'i mu'aamalatihi lahunna wajji jireenyi inni takka wajji jiraatuu fi takka wajji jiraatu wal dhabaa waan ta'eef ta haala gaarii irraa garte irraa gammadde ta haala gaarii irraa dhabde immoo abaaruun ni mala. Aw litaqriibihi liba'dihinna yoo garii ifitti dhiyeessee duuna al-ukhrayaat ta biroo ofirraa fageessuudhaan dubartiin tuun gammaddee tuun mufatuun ni mala. Fahal kaana al-amru kadhalika ma'a rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam hoggaa gama nabii dhufne akka akkanaa dubbiin dubartii keessaa ta nabii balaaleffatu ni jirti dubartii nabii keessa. Hundi isaanii walqixa jaalatan nabi walqixa kabajan maaliif nabiyyii rabbii ta'uu beekan. Masii galee nabiyyii ta'uu beekan. Akkas jedhaniin laqad kaana al-amru mukhalifan lidhalika tamaama al-mukhalafa waan amma haasoyne irraa dubbiin faalla. Beeyna rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam jidduu nabii keenyaati fi wazawjaatii jidduu dubartii isaa. Faqad kunna yatasaabaqna lilqurbi minhu dubartiin nabii keenyaa wal dorgoman nabitti dhihaatuudhaaf. Kulluhunna yuhbibnahu hubban shadiida hundi isaanii nabi jaalatan fi hayaatihi wa ba'da mamaatihi isaanii jirullee eega isaan du'anillee. Jaalala wal qixa qabaniif. Asii galee. Faqad kaanat minhunna al-kabiira ta silaa isaan keessaa guddoo al-ajuuzutu jira. Nama guddaa jira. Sawdaa faa jedhan. Nama guddaadha. Asii galee. Sawdaa binti Zam'aa jedhaniin nama kabajamaadha. Dubartiin sun nama seenaa qabu. Lafatti haftee akka hin dagatamne jedhanii nabiin nikaa godhatan. Guyyaa tokko laaltee ni beeyti. Dubartii nabii keessaa xiqqoon Aayishaadha. Yaa ergamaa Rabbii guyyaa silaa na bira dhuftan sanillee faraqa jettanii dhuftan san dhiisa Aayishaaf kenna. Aayishaa bira deemaa jette. Waan harkaa'u nama hin goonu. Masii galee ijoollee wajji waa salfiin seenu akka waan jetteef fakkaata. Masii galaa. Sawdaa guddoon si nama guddaa. Wassagiiratul mutawaqqida xiqqoo jiran bas humni oowwituun. Wa minhunna shadiidatul ghiira ta hizaa barra hinaaftuu keessa jiran bas. Dubartoonni amalli namaa nama sagal amalli isaa tokko amalli warri hinaafus keessa jira. Akka gaarii warri hinaafullee jira. Wasarii'atul ghadab ta daftee dallantus ni jirti. Laakinnahunna qad ijtama'na waan tokko irratti walii galan alaa shay'in waahidin wa huwa hubbuhunna linnabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wanni irra walii galan jaalala nabi irra waliif galan. Muttafaq. Kanuma hinaaffaa qabdulleen keessa jirti. Ta daftee aartulleen numa jirtu. Xixiqqoolleen hinaaftulleen numa jirtu. Kana amalli nama sagalii tokkoomi. Akkasuma wajji wani tokko isaan godhu yoo jiraate jaalala nabiiti sallallahu alaihi wasallam. Kaanat uulaa zawjaati nabii sallallahu alaihi wasallam jaartiin isaanii ta duraa ta hangafa Khadiijaa bintu Khuwaylid jedhaniin. Khadiijaa ummanni Islaama ta'ee namni maqaa Khadiijaa kana hin beekne hin jiru beeka. Kanaaf namni maqaan Khadiijaa ulfinni Khadiijaa illeen dubartiin teenya maqaan isii Khadiijaa ta'uun Aishaa ta'uun illeen nama isatti ulfaatu jira beeka. Abbarra beeku budaadha kan jedhan tokko dhageessee namni abbarra beeku maal jedhanii? Budaan beeloyte hedduu beeka. Budalleen ta beeloyte hamtuu beeka. Budaan yeroon hammaatu yeroo beeloyte, yeroo beela qabdu. Mana muslimaa ta'een manni Khadiijan keessa hin jirre durni takka taa beeka. Amma mee atuu lakkaa'e akkoo ta'e keessa Khadiijan jira. Amiin maal jennaan jee lakkaa'e. Mee galii gaafadhu warra keessa. Yoo abaabiyyee ta'e yoo akkoo ta'e keessa Khadiijaa jira. Yoo fedhan kaddoo jedhanii gamana deebisan malee ni jirtii beek. Maqaa san Oromeessanii akkas godhi ganni keenya ni Oromeessee beek. Ni Oromeesse. Masii galee. Aayishaan hulaan Aayishaan hin jirre. Amma an maraataan taane harka baasaa isiniin hin jiru malee namni jaartiin Aayishaa obboleettiin Aayishaa akkas keessa harka baasu beeka. Manni Aayishaan hin jirre ni jira? Hin jiru. Dubartii ulfina qabdu dubartoonni sun hundisi. Masii galee. Khadijaadha guddoon. Faqad caasha macahaa 25 caaman ama 25 wajji jiraatan nabiin sallallahu alaihi wasallam booda ni aakhirama. Ama 25 wajji jiraatan. Umriin sii amma yeroo kanatti nama guddaadha gudduma dhugaati. Gaafa nabiin fuudhuu ama 50 jira. Isaan ammoo 25. Egalee amma isaan 25 beeke, nama amma lafaa ol ka'e jechuudha. Dargaggeessa bilchaataa jechuudha. Amma 25 wajji ta'an takkaa bultii akkasii qabbanaa, bultii tasgabbii akkasii takkaa duniyaa irratti hin garre. Silaa xabi'atti bultiin namni walii ol walirraa guddina qabu tuni hedduu ni jeeqamtillee beek ta biroo. Haadha qabeenyaa tun. Amma sii galee lam tara minhu fiiha, ama 25 keessatti nabirraan agarre illaa kulla jamiilin, waan gaarii malee nabirraa ni dhabde ama 25. Masii galee lidhalika fa'indamaa nazala alwahyu, oguma wahyiin qur'aanni rabbi biraa bu'e, wakhaafa khawfan shadiidan, nabiin keenya rifatan, dubbiin haarawatti taate, hedduu sodaatan, mimmaa wajadahu, waan argan san, malaakicha qur'aanatti buuse duratti bu'e sun achitti hedduu rifatan. Min atharihi fi nafsihi, dubbiin suni qalbii isaaniitti illee xiqqoo malee faanessite. Rifaatuun sun galanii haqaamni isaanii hollatu, huccuu natti huccuu na ukkaamsaa jedhan, huccuu na maraa jedhan, na ukkaamsaa jedhan, wayaa irra tuulanii hanga rifaatuun sun irraa deemtu wayaa irra tuulanii ukkaamsan. Tooftaa ittiin nama rifate qabbaneessan ta gadaa sanii. Achi booda maal jedhan? Aishaa Khadiijaa jedhaniin, laqad khiftu alaa nafsii jedhan, lubbuun tiyya irrattuu sodaadhe jedhan. Wanni kun amriin wahyii sun hoggaa malaayikii sun duratti dhufu, amriin sun amrii haarawa nabi taate sallallahu alaihi wasallam. Lubbuu tiyya sodaadhe jedhan. Hogga san waqafattu haddi'u, dhaabbattee Khadiijaan nama bilchaata, nama jaballee tasgabbeessite. Min qalaqihi, yaada isaanii jiru san tasgabbeessite. Qaalat, jette, wallaahi akkana jiinaa jette, wallaahi laa yukhziika Allaahu abadan, ati Rabbiin sumaa hun salphisu, sin xiqqeessu jette. Akkamitti kanumatti Khadiijaan uf goggooti? Rabbiin abadan sin xiqqeessu. Maaliif? Haala amala bareeda qabda ati jiruu tee keessatti. Nama akkanaa Rabbiin hin tuqu. Amma gisee sana shari'aan ganaa beer. Shari'aan amma har'a waahyinuu har'a taraa duraa bismillah jettee bar. Jarri kun lachuu diin irraa homaan beeku beekee amma. Barnoota dhalootaa, kabajaa maatii, kabajaa hawaasa keessa guddatanii tanumaa jira malee shari'aan amma duran dhufu. Ati Rabbi sin xiqqeessu jette. Abadittuu jette. Innaka la tasilu rahima, ati rahima maxxanfattaa jette. Nama rahima maxxanfatu Rabbiin hin xiqqeessu. Laal, dhaloota ni beek rahima maxxanfatuun sun. Gana shari'aan hin buune beek. Amala kana qaban. Ati rahima maxxanfatta. Wa tahmilul kalla, ba'aa nama gargaarta. Nama ba'aan isa mudatte. Nama waa itti ulfaatan. Nama jiruun itti ulfaate. Nama adeemsi itti ulfaate gargaarta. Kana bira dhaabbata. Rakkataa wajji dhaabbata. Wa taksibul ma'duuma, nama waa dhabeef kennita. Dhabaa gargaarta. Amma sii galee wa taqri deyfa, keessummaa keessummeessita. Keessummaa jaalatta. Keessummaa kabajja. Wa tu'iinu calaa nawaa'ibil haqqi, taatee guyyaa keessaa namatti dhufte irratti nama gargaarta. Abadan nama waan kana qabu Rabbiin hin xiqqeessu jedhe. Amma gartaa dubbii ajaa'ibaa dhalootan qaban kana haala isaaniiti kun odoo shari'aan hin dhufin dura. Nama waan bareedaa akkanaa qabu Rabbiin hin xiqqeessu jetteeni Khadiijaan. Jaartii jabduu jaarsa bira dhaabbattu yeroo rakkoo jechuudha. Jaarsi katti madaalamu gizee rakkooti. Jaartilleen katti madaalamtu yeroo rakkooti. Baay'inaan ammoo namni bakka kana kufu dhiira kufa, dubartii miti. Baay'inaan namni bakka kana kufu. Mee nama jarrabeeti, nama rakkoon isa mudatte eenyutu booda isa biratti hafa? Nama hunda booda. Eenyutu biratti boodaan? Jaarti. Rabbi rakkollee isinirraa haa qabu. Jaartiin nama biratti booda. Laakiin jaarsi hangas hundaa miti. Jaarsi nama tokko tokko malee hagas maraa. Waan sirreeffachuu qabnu qabnaa beeka. Alwafaa waan jedhan. Nabi sallallahu alaihi wasallam amala isaanii galata namaa beekuu tanaatu uumaa isaanii. Takkaa umrii jiraatanii Khadiijaan fuula isaanii duraan deemu. Eega isiin duutes. Takkaa Khadiijaa haasawan. Khadiijaa dubbatan guyyuu eega Aishaas fuudhan. Sa maaluma asii nama dullattii Arabaa ta amata meeqa dura duute nurratti haasawaa ooltu. Rabbiin dubra xiqqaa irra caalu bakka sii kaaye kunoo si bira taa'aa jirra. Kanuma kanaa miskiina amma sii gala. Dullattii Arabaa ta baraa gadaa fixxee eega awwaalamteehu. Dullattii Arabaa ta ilkee fixattee irgoon diimatte akkana jettee beektu. An xiqqoo sodaadhe sodaadhe. Namni hinaaf immoo ni jaala. Rabbiin tarra caaltu bakka sii kaayee jennaan no jedhaniin. Namni Khadija irra caalu hin jiru jedhaniin. Akkasii beeku. Wafaa jedhan. Guyyuu isii dubbataa oola. Afaaniin buutu. Intalti takka Haalaa bintu Khuwaylid jedhanii, Haalaan tun alaa assalaamu alaikum hoggaa jettu. Rifatan. Sagalee isii sagalee Khadiijaa fakkaatti namittii san. Rifatan namittuma harka fiitiin awwaalan. Mee amma nabiin sallallahu alaihi rifatanii ah yaa Rabbi edaa haalaadhaa jedhan. Bar Khadiijaa see akka waan jedhaniif edaa haalaadhaa jedhan. Namittiin tuni sagaleen isii Khadiija irraa murame. Ni rifatan nabi sallallahu alaihi. Re'ee qalanii qopheessanii saahiba Khadiijaatiif ergan hiraniif. Nama dursa Khadiijaa wajjin wal saahibu. Re'ee qalanii ufii qopheessanii ganda gandatti warra sanii, warra saahiba Khadiijaa san, warra sanii hiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkana turan. Eega wafaa'a jedhaniin. Eega isiin deemtellee takkaa dagatanii hin beekne. Galata namaa beekuu jedhaniin. Galata beekuu dhabuun gaarii mi beek. Lam yakun haadha ta'yiidu min sayyida Khadiijaan hogguu akkana Nabi deeggartu. Mujarrada kalimaatin caabira jecha akkanumatti afaaniin jedhanii dabraniimi wani isin amma Nabiin jette kun. Bal kaanat alhaqiiqa haqiiqaa dhugaati. Faqad kaanat haadhihi akhlaaqa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam haala nabii keenyaatu akkana. Keessummaa kabajuun, nama rakkate bira dhaabbatuun, fira jabeessuun xabi'aa isaaniiti. Nama rakkoo mudatte wajji dhaabbatan. La'an amshiya ma'a akhil muslim Obboleessa kiyya ka Islaamaa tokko wajji sosso'ee rakkoo isatti jirtu wajji deemee hagan haajaa san, dhimma san isaa fixutti isa wajji deemuutu masgiida kiyya kana keessa i'tikaafa baatii takka taa'urra naa caala jedhan. Sii galee wanni inni kun akka itti itti hiitu siitu beeka tanumaan jeetu sii galtee. I'tikaafa jechuun ibaadaaf baatii takka osoo hin sossoone ka masgiida kanarraa hin baane masgiida taa'uu jechuu ibaadaaf. Baatii takka masgiida kiyya kana keessa ibaadaaf taa'urra nama dhimma qabu ka muslimaa tokko wajji deeme dhimma san isaa fixuutu irra naa caala jedha. Amma sii galee? Namaaf rakkatan, namaaf dhimman. Hariisun aleykum bilmu'miniina ra'uufun rahiim. Garaa laafan namaaf. Kana himte malee amma Khadiijaan uf goggodhuuf akkanumatti waan isaan hin qabne takka ni himti? Akkamitti himama? Amma sii galee? Allatii ahidatu aleyha ta nabi irratti beeytu. Fa adhat akhlaaqahu ma'aha ka haala nabiif tahe isii wajji hogga jiru. Fi beeytihi mana isaa keessatti muxaabiqatan li akhlaaqihi khaarijahu haala manaa alatti qabanii fi akkasii beeki. Manumaa waa daya jette Oromoon ni beeka. Mana manaa waa daya jette. Gaaromminni alatti namni ka gaaromu. Bakki ati itti gaaromtu mana kee keessa. Dhiiras ta'e dubartis ta'e gaaromminni tolinni manaa gad dhufa. Akkamitti intala takkaafuu nama gaarii ta'uu dadhabdee yoo gurbaa tokkoof nama gaarii dadhabuu dadhabdee uummata bal'aaf akkamitti nama gaarii taata? Of goggodhuu jechuudha. Haalaan kun of goggodhuu dandeessa. Li'annuu babbareechitee biraa galta namni kun si wajjin galu masii galee namni rakkoo tee si beekuu danda'u hin jiru jechuudha. Khadiijaan akkana himte. Wahadhaa daliilun alaa sidqi nubuwwatii wani kun nama qajeelchu dhugaan nabiyyiin nabiyyii Rabbiiti. Wahuwa al-amr alladhii ja'ala as-sayyida kanaatu Khadiijaa godhe tashhadu li Rasuulillaah sallallahu aleyhi wa sallam akka nabiif ragaa baatu bixiibil ma'shari wa husnil khuluq wajji jireenya jaarsaa jaartummatti nama gaarii akka ta'e haalli isaanillee bareedaa akka ta'e dhuga Rabbii jeen wa innaka la'alaa khuluqin adiim. Waqad shahidat asgharu zawjaati nabii sallallahu aleyhi wa sallam irra xiqqoon dubartii nabiilleen tun amma nama guddaa nama bilchaate xiqqolleen ragaa baate as-sayyidata Aisha Aishaan Aalimaa beeki. Dhiira sahaabaa warra hadiisa kumaa ol haffaze keessa jirti Aishaan. Dhimma jaartiin sheekaa ni beeyti ni beeyti oduma jedhan jaartiin sheekaa kitaaba dhiixe jee bar. Jaartii kitaaba dhiixe jechuun maanatuu bar humaan beeytu jechuu bar. Ni beeyti gandii yoga jee kitaaba dhiixe jedhan kitaabni ni xuraawe. Ani haa badu mee kitaabni kun ni xuraawe jettee bishaan fudhattee kitaabumaa ofuchiifte. Amma sii galee ni beeyti ni beeyti jennaan jaartiin sheekaa kitaaba dhiixee sanii mitu ni beeku. Jaartuma dhugaan beeytu tun. Sahaaban salfitti dhufanii waan dhibe Aishaa gaafatan. Salfitti dhufanii nama dogoggores ni qabdi. Sirriitti hin jirtan jette. Sirreessi. Aalimaa beeku. Nabiin barnoota dhoorganii dubartii. Aalimni sahaabaa keessa dubartii nabiitii baadha. Osoo mirgi dubartii dhiibamee akkamii dubri kun barata? Osoo wanni hundi ka dhiiraa ta'e akkamii bara dubri kun? Aishaan sahaabaa nama 4 hadiisa kumaa ol haffazee qomaa qabu keessa Aishaan takka. Waa hedduu dhufanii Abdallaa ibn Umar, Abi Hureyra warri gurguddaan kun irra sirreeffatan. Abi Hureyraan gaaf tokko asuma masgiida ta'e manni isii masgiida jala asuma taa'ee hadiisa masgiida ol seenee hadiisa bakkuma lama waa lama je'ee bahe. Eessa kote Abi Hureyraan jette kote jedhaniin. Maa kaana Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam yasrudul hadiisa ka sardikumul yawma jette Aayishaan. Nabiin wayta barsiisan akka isin akkana hadiisa jajarsitan kanatti hin jajarsan Nabiin jette sallallaahu aleyhi wasallam. Akkaataa barnoota itti kennanillee sirreessite. Amma sii galee hadiisa qofaami. Barsiisaan tokko akkamitti barnoota akka kennu sirreessite Aishaan. Akkanaa mi Nabiin jette sallallahu alaihi wasallam. Barsiisni isaanii akka keessan kanaa miti. Akka isin hadiisa akkana ariitan kana akkanatti miti Nabiin ka barsiisan jette. Masii galee. Aishaan ragaa baate bihusni khuluqihi, Nabiin nama gaarii ta'uu, wa sidqihi, nama dhugaa dubbatu ta'uu, wa hiya a'zamu nnaasi bihi, a'lamu nnaasi bihi, namni dhugaan Nabii akkaan beeku isii nama biroo irrallee. Faqad kaana Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallam yuhibbuhaa, Nabiin ni jaalata. Aa'ishaa ni jaalata. Wa yujilluhaa, ni kabajanille. Bal tuwuffiya Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallam fii hajrihaa, Nabiin gudeeda isirra mataa kaayatanii ruuhin irraa baate. Isaanii mataan isaanii miila Aa'ishaa irra jiru ruuhin irraa baate. Eega Nabiitii du'a sodaadhu jette Aa'ishaan. Isaanii morma kiyyaa fi qoma tiyya irra mataan isaanii jiru lubbuun isaanii baate jedhe. Waan Rabbi naan kabaje irraa Nabii anaa akkana qabatee taa'u lubbuun isaanii baate jedhe. Nuti silaa xabi'atti bakka kanaa nama manguddoo jajjaba itti aansinallee beeki silaa. Laakiin har'a namni bakka kanatti carraa aanuu argate Khadiijaadha. Masii galee Aayishaadha. Ni jaalatan Nabiin. Jaartii jaalatan jechuun wanniidha, maal janiin, safuu qaanyiidha. Jaartii jaalatuun qaanyiidha. Ee, dur qaanyii. Amma jaartii jaalatuu tana faashinaa fide jechuun zamanaaf fide, faranjiin nuu fide akka jaartii jaalatan. Kijiba waan filima irratti ilaalan. Intala baradoon qabbaneessite, namtichi jaakeeta ofirraa baasee hogga itti uwwisu jaalala seete, filimaa barsu. Wanni Rabbi nu gowwoomse filmiidha dhugaa seene. Filmii fi bultiin qabatamaan lafa jirtu tokkoomi. Filmii irra jaalalti filimaa jaalala akka itti saffaran hin qabne. Kiji li'annoo fakkeessuudha sun. Jaartii akkasii feetaati akka filima irraa san. Jaarsa akkasii barbaadda ammas. Eessa jira jaarsi akkasii lafarra? Guyyaa tokko Nabiin sallallahu alaihi wasallam kanumatti sahaabaa taa'u. Eenyutu nama keessaa eenyu jaalata yaa ergamaa Rabbii jee tokko bar. Jennaan Aishaadha jedhanii. Amma sheekonni haaji haajoonni sheekonni nama keessa ta'anii jaartii tiyyan jaaladha ni jedhanii. Ja'anii siin jee. Yoo ati jettee baalage dabbeessa. Haasaa tokkon arge, mucaan tokko ka Arabaa intala faranjii fuudhe. Intala faranjii tokko fuudhe, intala sana eega fuute warra bira fiduu wayyaa fiinsa qaba. Intala warra bira fide. Warra wajji wal agarsiisu. Faxara qophaawee ganama faxaraaf gaa maatii walitti dhuftee faxaruu deemtu, miciyyoon asuma utaaltee jaarsa maatuma fuula duratti dhungoo qa irraa goote. Mucaan aadaan kun amma aadaa biyya saniiti. Namni jaalalti mana galtee ifaa dhaamsitee huccuu uffattee jaartii jaalattaa beeku. Akkasii beeki, kan itti manguddoon itti guddates kana mana galtee ifaalles dhaamsitee achi booda jaalattaa bara. Ee miskiina. Kanaaf Rabbi rahmataa godhuu siin jaa nama kute san. Firuma dura taa'ee qaa maan godhin mucaan ni rifate. Yaa baabaa jeen, yaa abbaa, isaan kun warri isaanii kuffaara humaan beekanii akka itti beekanii akkana, dhiifama baabaa, sorry jeen. Aa, tun kuffaara, maal haatettu kuffaara jeen. Shoo jaarsi waan jeesii galee tun maal kuffaara jeen, haadhateettu kuffaara jeen. Hatakka akkana na godhin jechuu beeki maadhaan. Magartee jaarsi tun maal kuffaara jeen. Kuffaarri haadhateeti. Asii galee. Amma ati atummaan kun amma eenyu nama keessaa jaalatte yoo jedhan, jaartii tiyyan jaaladha namni jiru amma as keessa nin beekan akka tokko hin jiru. Immoo ni jaalataa beeka. Afaan ol hin baasu, cubbuu. Ol baasuu kanaa cubbu. Cubbuu beeka. Cubbuudha hin baratamnee beeku immoo cubbuu. Anaa sii maqa cilma dhagee. Asii galee. Aishaadha hin jenne Nabii sallallahu alaihi wasallam. Dhiirarraa hoo jedhaniin. Inni gaafiin namtichaa akkanan turre beek. Silaa garuma nama dhiiraa kana ture inni. Dhiirarraa hoo eenyu jedhan, abbaa isiiti jedhaniin. Abbaa Aishaa eenyu? Abbaan Aishaa eenyu? Abuu Bakar Siddiq. Eenyu irra jaatan, Aishaa jedhaniin. Dhiirarraa hoo jennaan, abbaa isiiti jedhaniin. Namtichi booda gaafumaa'uu sodaadhee dhaabe jee. Amma sii galee, ka cawaataa wuccii taana jee uf shakkee dhaabe jee. Amma sii galee, booda yoo oduma oofu odoo oofu maqaa fi keessaa dhabe, booda akkam ta'uu ta'a inni nu. Inni duraan waa kajeelee akkas gaafatee beeku. Anumaa'uu ta'uun oolu kan isaan hedduu jaalatan jedhu. Namni nabii argee fuula isaanii dura taa'e nama hanga kiyya jaalatan hin qaba jechuu yaada namni. Akkasii fudhata namni hoggaa akkana fuula keessa laalanii gammachuun itti haasawan. Sa'idaa nabiin hedduu xiyyeeffannaa naa kenna dhiiroo nama hanga kiyya jaalatan qabanii jee abbumti kunuu shakka jedhan. Hoggaa isaan fuula namatti deebi'anii namatti haasawan. Amma sii galee? Aishaa tana kabajanillee ni kabajanillee miyyoo xiqqollee beek. Gaafa nabiin duniyaa irraa deemu Aishaa umurii nama 18 beek. Akkasumaan haadha siinqee taatee ummata adda galchaa turte teessee kabajaan. Intala amma 18 jechuun nu biratti guyyuma sana heeruma geessee humi. Umrii amma 18 irraa akhiramanii beeku. Ilmiin nama guddifti. Rabbiin duraan warra nama guddaa godhe. Kabajaa saniin sahabaa adda galchaa turte ilmiidhaan. Ni kabajan. Miyyoo xiqqoo san kabajan. Tapha wahiitu masgida keessa ture jette. Tapha. Guyyaa ayyaanaa agarsiisa wahii jira. Ayyaana iidaati. Mooruma masgiduma nabii kana keessa agarsiisi jira. Warra Habashaa jira, warra Suudaanii jira. Guyyaa ayyaanaa namuu waan gaafa dur biyya isatti godhu godhe. Dhidhiichise kunis yoobboo jee kunis achi utaalee. Asii galee kunis namuu waan jiru jee kunis ni caffare kunis. Aishaan nama masgida keessaa taphatu san agarsiisa waraanaa jira ammas agarsiisa akka fardaa agarsiisa waraanaatu jira. Kana Aishaan hularra dhaabbatee nabiin sallallahu alaihi wasallam hulaa mana isiidha manni isaanii gara masgida baya. Ani areeda kiyya kana asirra kaayee ceekuu isaanirra gurra isaaniitii fi ceekuu isaanii jidduu ijaan tapha san laalaa ture jedhe. Si fixattee Aisha sii gahee naan jaan jedhe. Sii gahee jedhanii hin fannee bee sii gahee jedhanii. Nurraa deema sii hin jedhanii kan uumuu ofii goonu bar deema sii jennaan hiban nuti. Miskiina kanaa beeki. Sareedha deema sii jechuun maal jechuudha kan deema. Amma ati amma sirri si fakkaata deema sii maal godha deema deema. Auzubillahi Rabbi warra san nan godhin antiyya. Isin akka feetan godhaa. Maaltu na dhagaye? An dalagaa namaa keessa hin seenu. Dalagaa namaa. Ammoo akka inni auzubillahi. Amma sii galee akkana jedhaniin khuluq haala nabi irraa gaafatamtee khuluqu nabiyyillaahi kaana alqur'aan jedhe haala nabii nu himi jedhaniin ayyu Aisha. Ilmii gaafatan dhufan. Taabi'ii wayiitu itti dhufu. Maali haalli nabii kun mee akkami haala amalli isaanii haala amalli isaanii qur'aanuma jedhe. Qur'aanuma lafarra deema. Maal maal jechuun qur'aanuma hujitti hiika. Waan qur'aanni faarse isaanirra garte. Waan qur'aanni irraa dhorke isaanii dhorkamu garte. Qur'aanuma jedhe. Qur'aanuma miila lamaan deemu jedhe. ومن أجل المواقف التي جاءت في كتب السيرة كتاب سيرة خيتي ejjannoo babbareedduun dhufte. Allatii tashhadu ihtiraama wa tawqiira ummahaatil mu'miniina li rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam. Akkamitti dubartiin nabii keenya nabi kabajan? Zaalika al-mawqiful ajiib, mawqifa nama xinqisiisu, ejjannoo ajaa'ibaa, alladhii hadasa beyna ummil mu'miniina ummi Habiibaa binti Abii Sufyaan, intala abbaa Sufyaan ummi Habiibaa jedhaniin. Wa waalidihaa Abii Sufyaan binu Harbi za'iimi Qureeshin, sooressa Qureeshii, jaarsa Qureeshii. Nabi wajji firummaa ilmaan adeeranii qaban. Ama 19tti waan dhihaatu nabi morome. Dura dhaabbatee. Hin hambifanne fixatee booda islaama. Akkasii booda Rabbiin ni dhaqqabe duuba. Rabbiin nama dhawee nama dhaqqabe wanni akkasii bareedaa hin jiru. Wanni dabree lakkaawamtu beeku. Nasii galee? Isaa fi intala isaa gidduutti wanni argame qofti namaaf gaya. Hagam takka dubartiin nabii akka nabi kabajjuu fi jaalala qabduu fi akka nabiyyii ta'e. Wa kaana maa zaala alaa kufr gaafa san kaafira ture hin islaamu. Fahiinamaa naqadat Qureeshun ahda nabiyyi sallallahu alaihi wasallam Qureeshin ahdii nabii diigde. Ahdii Hudeybiyyatti lola dhaabuu irratti ama 10f walii mallatteessanii jira Qureeshii fi nabi jidduutti. Ama 10. Namni wal keessa bubbee nagayaan dalgatu. Nam tokko akka wal hin sodaachin, wal hin jeeyin. Zamanni deemee gara boodaa gogoo Qureeshiin ahdii san diide. Ahdii san diidee Qureeshiin alladii abramatuhu fil Hudeybiyyatti tan murteessan wanqaddat alaa qabiilati Khuzaa'a qabiilaa Khuzaa'aa takka itti cabsanii faqatalat nama gatanii wasabat booji'an. Ummata of quba hin qabne nagayaa jira je'ee taa'u. Amata 10 ahdii jira. Khuzaa'aan tuni gosa Nabi wajjin sallallahu alaihi wasallam walii galtee qabdu. Itti duulanii saamanii kaan ajjeesan. Yakka kana dalaganii khaafat Qureeshun min Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam haluu tana Muhammad nurraa kafaluun oolu jettee sodaatte Qureeshiin. Fa'arsaluu Abaa Sufiyaan ergan gara Madiinaadhaa. Dafi ergaan kun numa deema ergaan gisee ture araara jidduu jira arruma araarri cabe malee jaarsa guddaa Qureeshii kana ergan Madiinatti musri'an daddaffitti liyujaddida al-ahda bayna al-fariqayn akka maal janiin ahdii san haarayomsu. Wanni dhiyoo tana argame sun taatee taate san dhiifama. Araarree walta'iin teenya bakkuma jirti je'ee akka haarayoomsuuf ergan. Laakinna Rasuulullah sallallaahu aleyhi wa sallam rafada, Nabiin ni didan. Xalaba tajdiidi, ahdii san haarayoomsuu didan. Wa azama alaa fathi Makka, muratanii Makka cabsan san booda. Eega isin diiydan wanni deebinee haaromsinu hin jiru jedhaniin. Wa mawxinu shaahidi huna, bakkiti ragaa fudhatuu deemnu sun qissaan dheeraadha kana jedha. Huwa dhaaka alhiwaaru alajiib bayna alibnati wa abiiha, haasawa Ummi Habiiba fi abbaa isiidhaa Abii Sufyaan jiddutti haasawa deeme bakka san fudhanna, achiin nu laalchisa. فعندما قام أبو سفيان إلى المدينة، أبان سفيان هو مدينة دفه، قدم أبو سفيان إلى المدينة، ذهب لزيارة ابنته، انتلت سا جارتي نبيتي به انتلتنا زيارة في ديم، بعد فراق طويل، يرو إيرا إيغا دبياني، وأعوام عديدة، برهد مرت على رحيلها بداية من هجرتها إلى الحبشة، Habashatti hijraa baatee, firaaran bidiinihaa, diin isiitiin baqattee, wa nihaayatan biquduumihaa ilal madiinaa, achumaan gara madiinaa kun turan eega wal hin argin. Carraa kana fayyadanii Abii Sufyaan intala fii ilaaluudhaaf intalatti gore. Fadakhala alaa ibnatihi Ummi Habiiba irratti seenan. Isii biyya tana jirtu Najaashiin nikaa godhee fi beeke Nabii fi Ummi Habiiba mahrii Najaashii kafale. Warra Habashaa kana ture diiniin baqatee jechuudha. Nasii galee. Ummi Habiiba irra seenanii, falammaa dhahaba liyajlisa alaa firaashi Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam, jaarsi ol seenee firaasha Nabi irra taa'uuf hoggaa inni ka'e, jaartii miciyyoon isaa firaasha jalaa. Dubbii ajaa'ibaati beeku, dubbiin gaara dubbii hadhooytu firaasha jalaa deebifte as. Faqaala yaa bunayyatu jeeni. Jaarsi gaa jaarsa bilchaataa bara. Abi Sufyaan jechuun bar jaarsa laafaa mi beeku. Yaa intala tiyya jeen. Maa adri, ani waa naan galle, araghibti bii an haadha alfiraash, firaasha kanaaf ana quudhuu dhabde moo, am raghibti bihi anni, firaasha kana natti quudhuu dhabde moo ana isatti quudhuu dhabde, waa walii naan galle, akkamitti firaasha na jalaa buttee jeen. Dubbii ajabaati beeki, dubbiin dubbii ulfaattuudha. Isiin ammoo jaarsi kun amata dheeraa dammaquu dide, yoo akkanatti beeke gaw godhanii dammaysuu jechuu. Amma sii galee, kurkummii takka itti kennanii yoo ka dammaqu taate. Isiin wayiif akkana goote malee kabajaa abbaa tuquufii miti. Je'eeni, qaalat jetteen, lakki, bal huwa firaashu rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Firaasha kanaa firaasha nama nabiiti, firaasha abbaa manaati. Sunilleen dubbii jabduu beeku. Nabiin akki jiru sallallahu alaihi wasallam, hayni jaarsi jaartirraa qaburraa bakka isa qofaa nama biroo teessuu hin qabdu jedha. Bakka jaarsi qofti taa'u mana kana keessa jirtu nama biroo bakka san teessuu hin qabdu. Mana kee kana keessa mana si qofa laalchisu hin jiru, kifliin takka ta si qofa laalchisu hin jirtu mana keessa. Ta namni immoo keessumaan alaa hogga seentes numa seentus hin jirtu kifliin birootis. Moo hin jirtu? Ni sodaattan. Ni jirti dhaa isinii. Nama barsiisuus hin sodaanne. Bakka san keessa nama hin galchan abbaa fedhe yoo. Firaa meeqa fedhe illee yoo. Walii galee? Bakki sun bootaa kabajamtuu nama tokko qofa, nama lama qofa aangoo irraa qaba. Joolluma tanaanuu, ijoollee xixiqqoo amma teenye tanaan, haadha fi abbaa keessan irratti hin seeninaa hayyama gaafattan malee. Mana san keessa amma haadha abbaa jiru ijoolleen dura hulaa yoo haajamteewu seennuu jettee, yoo assalaamu alaikum jettee, walii galee? Aboo mucaa deemasi yoo jedhin ni deema. Yoo immoo irraa banan ni seena. Mana san ijoolleen mana kana keessa jirtullee mana san daffaruu hin dandeessu. Shari'aan akkanatti ta'aliima gootee barsiifti. Taa'uu hin dandeessu jetteen. Firaashni kun firaasha Nabi Muhammadii, ati immoo jaarsa mushrika naman amanini, firaasha kanarra taa'uu hin dandeessu jetteen. Faqaala wallaahi laqad asaabaki ba'dii sharrun. Yaa intala tiyya Ummi Habiiba, wallaahi eega na biraa deemte sharrumaa si guutame jeen. Jaarsi akkas jeeni bar. Dur gaa ilmoon akkanaa mi beeki. Intaltii abbaa dubbii kana hin beekta, intalaa fi abbaa jechuun akkam jechuudha. Zamana dheeraa wajji turan ni beeka intala ofii hangam takka kabajaa akka abbaa kanaa qabdu. Yaa miciyyoo, eega anaan adda baane sharrumaa si guute jeen. Waan joolaalee firaa dhiise jaarsi. Inna haadha al-mawqif, ejjannoon tun Ummil Mu'miniin Ummu Habiibaan, ya'kisu at-tarbiya al-islaamiyya, wanni inni ibsu leenjisa Islaamaa, li haadhihi az-zawja, intala tana, intala gaarii tana, jaartii gaarii tana Islaamummaan akkamitti leenjifte. Fahiya ta'lamu tamaama al-ilmi, qaceelloo beeyti, anna Muhammadan nabiyyun saadiqun, Nabi Muhammad nama ulfaataa, nabiyyii Rabbii kabajamaa dhugaa dubbatu. Wa anna abaaha, abbaan isii kun immoo, mushrikun, jaarsan amanini, mushrika. Ya'budu maa laa yadurru wa laa yanfa. Waan humaa faayidaa hin qabne gabbara jaarsi kun. Bakka magee jira. Fa'araadat bihaadha alfi'li, hujii kanaan maal feete? An tuuqizahu min ghaflatihi, dabuu jaarsi keessa jiru san keessaa yoo dammaqe jechuu feete. An dhugumaan amma wama hamaa intalti tiyya na balaaleffatturran jira, way bada ana akka jaarsi jiru. Saboo darajaa tana numan gahe akka jaarsi jiru. Allatii yahyaa fiihaa a'waaman, amata hedduu keessa jiraate. Faxawatil firaasha, firaasha jalaa marte. Wa huwa in'ikaasu, maal ibsa kun? Mimmaa yajiishu fi sadrihaa, waan qoma isii keessaa burqu, min muqaaranatin, walitti qindeessuu, li saalihi zawjiha saadiq, jaarsa isii ka dhugaa dubbatu, abbaa isiidhaa garaa isii keessatti akka isiin itti madaalaa jirtu agarsiise hojiin kun. Masii galee? Walam takun abadan li saalihi abiiha, abbaaf hin tumsine, silaa intalaa gara abbaa gorti, alladhii xaalamaa naasaba al-adaa'a li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ka bara dheeraa xilaatummaa nabiif dhaabee amata dheeraa isaan dura dhaabbataa ture, islaamawee jaarsa jabaa ta'e, radiyallahu anhu wa ardaa Abi Sufyaan, islaamawee jaarsa cimaa ajaa'ibaa ta'e. Wa min a'dami shahaadaati alaa sidqihi, wanni dhugaan nabiin nama dhugaa ta'uu irratti nama qajeelchu, shahaadatu ummil mu'mina Safiyyaa bintu Huyayyi, Safiyyaa bintu Huyayyi, za'iimi Yahuuda Banii Qureyza, abbaan isiidhaa jaarsa sooreysa Yahuudaati. Nabiin bakka hedduu fuudhan. Amma intalti tuni Safiyyaan tuni maatiin isiidhaa Yahuudaati. Warruma nabitti qabsaa'u saniyu. Achirraa isni fuudhan beeku. Soddummaan waliin nama dhiyeessi jedha. Nabiin da'waaf deeman. Ooyruu lafa da'waa tana bal'ifatan. Warra kanarraa hoggoo fuudhan sodda. Warra kana akkana. As ganda kana yoo dhufte, hattaa yoo waan ati deemtullee sirraa fuudhuu baatan, soddummaan bakka jirti. Soddaan soda waan jedhan ni beektanii, soddaan soda waan jedhan. Soddaan kabajamaadha. Gara lachuu kabajamaa. Warri soddalleen kabajamaa. Mucaan soddallee kabajamaadha. Kan intala namarraa fuudhu. Gosti hundi ni kabaja. Soddaa isaanii. Nabiin kana lafa bal'isaa turan. Da'waaf dachii bal'isan. Masii galee intala tana fuudhan. Alladhi amara nabiyyu, jaarsi kun immoo abbaan sii sooressa biyyaati. Amara nabiyyu biqatl lighadrihi wa khiyaanatii lil ahdi, ahdii diigee murtiin itti godhamtee turte jaarsa kana. Alladhi tamma baynahu wa bayna al-muslimiin. Fahaa hiya zi, Safiyyaan tun, tuhaddisunaa an khuluqihi, haala nabiin nuu himti. Fataquulu maa ra'aytu ahadan qaxxu ahsana khuluqan min rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nama nabirra haala tolu takka Rabbi nan garsiifne jedhe. Laqad ra'aytuhu rakiba bii, gaaf tokko wajjin yaabbii takkarra turre guyyaa Khaybaraa. Wa ana alaa ajizi naaqatii, ani duuban yaabbadheetin isaan duuba duubee isaanii yaabbadhee jira. Halkani. Faja'altu an'asu, nin muga. Fatadribu ra'sii mu'akharata rahli, hoggaan mugu mataan kiyya wanna kooraadhaa kan kanuman mataan qu'aa deema mugutti jirti halkan. Fayamassuni, harkaan na tuqanii, wayaquulu yaa haazii mahlan, suuta abbaa, suuta aadde jedhan naan jedhan jette Nabi sallallahu alaihi wasallam, suuta jedhan. Hoggaa isiin gaala yaabbatuu deemte miila isaanii lafa kaayanii fi asirra dhaabbat, miila isaanii kanarra dhaabbattee gaalarra baate. Faanaa namni faanaa godhaniif miila fi jaartiin. Masii galee?